بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب قول الله تعالى بابا خنا هيكا ربي ولا ناتي تتلالا فسارين جچ ربي خني مال فكاتي ومن الناس يجان المنامات الرانجرة من يتخذ نما قرأتو تجرى من دون الله ربي قد اتغى أندادا شريخ خغدو جيتشا ربي قدرف شريخ ربي خغدو خاو آية يحبونهم جيتشان نما ربي وان سلا شريخ ربي فقد أنسان نجالة كحب الله كم من ربي قد جالة تجالتني إسان سلا كستي كسمت جالنا في جاني أما والذين آمنوا ور ربي قد قوم سيتو أشد حبا لله ربي قد جالت إسانيتو الرجبونا ولو يرى الذين ظلموا أبو أصوغرتي ربي سبحانه وتعالى يروداني في أركن ويتاركن الذين ظلموا جتشان جر كافرا إذ يرون العذاب يقاني في عذاب جانر كنكتتهن سلاغرتي أن القوة لله جميعا يروسن قادوبا ni gartee mirkaneessan jechuudha bareedaan jabeenyi hundinuu waan isaan shirkii rabbi cinaa godhan tana odoo hin ta'in rabbumaa beechuudha mirkaneessanii jedhu. Aayaa rabbumaa beechuudha mirkaneessanii jechuudha gartee jabeenyi wanni biraa takka illee jabeenya akka hin qabne mirkaneessan jechuudha. Aayaa maaltu diliirra irra guddoodha jennaan hadiisa keessatti ni jira bar hadiisa keessatti diliirra an tajcala lillaahi niddan rabbiif shariika godhuudha wahuwa khalaqaka haala inni si uumee jiruun ana uumaa rabbiin si uume irraanfattee ni'imaa rabbiin sirra qananee irraanfattee rabbii guddaadhaaf shariika godhuudha jechuu jira miree niddaniin kun andaanni san ilaal jamcii niddii saniiti. Aya hoggaa san dumani mirkaneeffatan jechaadha jarri kuni jabeenyi hundinuu okay, deema. Jabeenyi hundinuu kan rabbii guddaate jechuudha gartee mirkaneeffatanii jejarrisan. Hoggaasa wanni isaan sharaksisan maaltu jira waa takka illee hin jalaa deemte gaafa ija ajaaba azaaba ijaan harkan wanni hundi waan san hunda irraa bata jechuudha. وقوله تعالى يا ربي ولا ناتي من لا ولن كان آباؤكم يوني في ربي سبحانه وتعالى مخاطبا للمؤمنين جادا ها يوني في يا جرنا آباؤكم أبوتين كيسن وأبناؤكم إلمان كيسن أما اللي وإخوانكم أما اللي غرتي وبليين كيسن وأزواجكم آية يوخا غنمو هندا غرتي بانا يچورا أما اللي غرتي بير كيسن وعشيرتكم قصابي لمن تيسن وأموال اقترفتموها هورين سن كراكتني في وتجارة تخشون كسادها دلدلي سن خسارو إساق صداتن هندنو خيوني بتوتي ومساكن ترضونها منين سنجالة تنتاو غندي منين كيسن منين جرينيا كيسن كيسة تاو كيسة قالوا جالة تنسيوني فيته أحب إليكم ربي قدار جالة سنت جالة ما يوتي غرا كيسن الرا من الله ربي قدار ورسوله في إرقما ربي ترى سن رجالة ما يوني فيته وجهاد في سبيله خرا ربي خيسة دباتني هلقمو يوغاو قبصاو الرجبا سنت يوني فيته فتربصوا تا أغابو كستات فرا تا يقد أجي وربين دفون حتى يأتي الله أنك ربين دفوتي بأمر من عنده يجان أجج يسبراتي تكون أنك ربين دفوتي سنتاتو ما يقداهي والله لا يهدي القوم الفاسقين أمتك ست قرتي هجرا بهو ديدوسن ورا قرتي مكر راجرا بهو ديدوغاو أنا ربي سبحانه وتعالى أمة فاسقة جي يا ميجارا خرطي هنكج إلشو جي يجو هايا maaliif yoggaani waan diinni itti si ajaju gaa yoo amantiillee qabaatte godhuu qabda jechuun makka irraa hijiraa bahuun yerootti dhuftus hijiraa sanis bahuun dirqama tahaa. Karaa Rabbii keessatti qabsoodhaaf bahuun dirqamaa jechuudha bar. Dirqama isa warra gatee taa'uun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana warni godhaa bar. Maryam taa'e. Quraanni kun eenyu keessatti buute? Sababni nuzuula isaa Maryam Maryam taa'ime dhiifama naa godhaa intala takka akkanatti na biraa na abbasha. Hayyee. وعن انس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم انس ilma Maalik irraa odeeffame Rabbi isarraa haa jaalatu ergamaan Rabbii qaala ni jee laa yu'minu ahadukum tokkoon keessan hin amanne iimaana guutuu hattaa akuuna jechaan hangaan ani tahutti ahabba ilayhi gara isaa jaalatamaa hangaan an tahutti jee min waladihi ilmaan isaatii fi wawaalidihi haadhaa fi abbaa isaatii fi wannaasi ajma'iin nama hunda irra gartee hangaan an gara isaatti jaalatamaa ta'utti hin amanne jee jechaadha. Gaa munaasabaan amma kana namni gartee amaneetuma cal jee taa'u kan haadhaa fi abbaan bira jaalatamaa yookaan ilmaan maatiin gosaa lammiin qabeenyi sanirraa godaanuu didu gartee kunis akkasuma jechaadha. Hadiisni kunis wanni inni himu jiru yoonii fi ergaa rabbiitii fi rabbii guddaa irra jaalate qabeenya san dhiisee akkuma sahaabonni kan deeman biraa deemuun dirqama isarra tahaa jechuudha. Biraa deemuun dirqama isarra ta'a jechaadha. Rabbii guddaa jaalachuu irraa isanii jala jala deemee. آه أنا أتلفه أخرجاه وجهان حديث كان بخاري مسلم تباسي يجودا بر ولهما بخاري مسلم ابن جرمس عنه أنس مرة وديف من قال نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اركم ربي نجي ثلاث من كنا فيه واسدي نمني سخيزت وجد بهن حلاوة الإيمان mi'aa iimaanaa waan sadeen sadiif keessatti arguudhaan mi'aa iimaanaa arkee jee. Tokkoffaan an yakuuna Allahu wa rasuuluhu rabbii fi ergaan isaa tahuudha. Ahabba ilayhi jechuun gara nama sanitti jaalatamoo tahuudha. Mimmaa siwaahumaa waan isaan lamaan malee jiru malee jechaadha bar. Wanni addunyaa shay'in duniyaa irraa ta'e wa'ummaan takka illeen ta rabbii fi rasuula bira rasuula irra namatti jaalatamtu jiraatuu dhabuudha. Gaafa namni san if keessatti arge rabbii fi rasuula waa hunda dura dursuu yoggaanii fi arge eegaa hoggaa san mi'aa iimaanaa if biratti arge jechuudha. Waa yuhibba almar'a ammallee ilma namaa kana jaalatuudha. Laa yuhibbuhu illaa lillaahi dantaa duniyaatiif dantaa dhalootaatiif ta gosummaatiif akkasumatti kawa faayidaa adda addaatiif kan hin jaalanne rabbumaa jecha ka jaalatu kaa kan rabbumaa jecha wal jaalatan jechaadha. Sun yoggaan if keessatti arge namni tokko kun mi'aa imaanaa if keessatti dhaga'uu isaati jechuudha. Aayaa. Waan yukraha jechaan ammallee jibbuu isaati. An yacuuda fil kufri kufrummaa keessatti deebi'uu jibbuu isaati. Baada an anqadhahu Allahu minhu. Eega rabbiin guddaan gartee isa eewalee kufrummaa sana keessaa isa eewalee wanni isa bira jibbamtuudha kufrummaa keessa deebi'u. Wanni isa bira jaalatamtuudha rabbii fi rasuula waa hundarraa. Ammallee ilma namaa wanni jaalatuuf rabbuma guddaa fi jaalataa jechuudha. Ayyee rabbi jecha wal jaalatuu garree rabbi jecha wal jibbuu noo maali? Namni hooma faayidaa irra wal dhabee zamana kana rabbi jechaan si jibbe hajuufaa jira beete. Haaya rabbi jecha jibbuun nama maasiyaa dalagee yookaan nama bid'aa dalagee tokko waan san irraa dhorkitee yogguu inni dhiisuu dide akkas ta'uun ni jira. Waan kana hangaate waan kana dhiiftu jechuun inni jira. Rabbi jecha wal jaalachuu jira malee wal jibbuun hin jiru jechaadha bar nama muuminaa kana nama shahaadaa qabu. Haaya. Kamaa yakrahu jechuun akka jibbutti an yuqdhafa finnaari olaf ustaz Walid. An yuqdhafa finnaari jechaan ibidda keessatti darbamu akka jibbutti jechaadha. Akka ibidda keessatti darbamuu jibbutti Kufrummaa deebuu eega Rabbiin isa gartee eewalee booda jibbuudha jechuudha. Bar waan sadeen kan namni qabu mi'aa imaanaa of keessatti argee jechuudha. وفي رواية رواية قرين أكيتوتي لا يجد يجون نركو عبد قبرتي tokko hin arku حلاوة بها حلاوة الإيمان بها إيمانا نركو حتى يحب في الله hanga rabbii karaa rabbii jecha gartee nama jaalate ويبغض في الله jecha rabbii jecha sababa gartee waan gartee macasiyaa rabbii nama waan macasiyaa dalagu kenna isa yookaan nama bidaa dalagu rabbii jecha hanga jibbuttu yookaan immoo nama obboleessa imaanaa tokko kan muslimaa rabbii jecha jaalate kaan ammoo ammas nama kufrummaa irra jiru yookaan shirkii irra jiru obbolummaan jireenya obbolummaan dhaloota sanii jecha kan hin jaalanne jecha kanarra jaalatu jechuudha. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس راودي فمن ربي الرجال تونجي من أحب في الله نمن ربي قد قد لا يجغرتي والجالة وأبغض في الله رب ما يجخجب بماس نما كفر ما رجل وخاو معصي رجل نمو مؤمنا غنا نمو كخيتي نمو مسلمة waan ati faayidaa takkarra yookaan irra wal dhabdeef rabbi jechaan si jibbe jechuun hin jiru jechuudha. Rabbi jecha nama jibbuun nama maasiyaa qabu maasiyaa dalagee yookaan gartee nama bida'aa warra bida'aa yookaan warra shirkiidhaa rabbi jecha jibbuun sani. Rabbi jecha jaalachuun obboleessa muuminaa tokko nama amantii takka hojii qabdan millaa takka irra waliin jirtan rabbi jecha jaalachuun ka faayidaan isin hin jirre jechuudha kunis. وأبغض في الله ربي jecha jibbe ووالى في الله رب ما يجخ نما متنفته وعادى في الله رب ما يجخ في الرامره فإنما تنال ولاية الله بذلك خنار كم تغرتي بو ولاية نصر ربي أنتم ربي تسخ أركمتو بذلك حالك سيتيني خايقوا قبرتي ربي يجخ والمتنفته ربي ربي يجخ غرتي نما برا في الرافة جيزه خارقمتو حالك سيتيني ولن يجد يجانا من لين أركو عبد قبرتي نركو طعم الإيمان مئة إيمان نركو جيبو وإن كثرت صومه صلاته وصومه يوني بصلاة في صوم النساء كما له الدمات الله حتى يكون كذلك hanga akkas ta'utti jechaadha namni tokko duuba ijjiin ilaaluun ija diina rabbii ta'uu qabdi bara. Egaa amma namni tokko obboleessa isaa kan dhalootaa tokko obboleessa isaa kan muuminaa irra waan qabuu jira. Kunis maxxanfatu akkas irraa ni qaba yoonii fi shirkii san keessa akkas hin dhiibne taate jecha. Ammoo badaa isaa san yaadu lamaan badaa isaa san yoonii fi gaarii biraatirra ka caalchisu ta'e wanni islaamummaan irraa baleeffachuu jirtu jibbuutti jirtu tana laal jecha. Nama badaa, nama bida'aa, nama warra shirkiidhaa, gartee nama kufrummaa irra jiru yoo nama biraa ka muuminaa ka isa dhiyaatu irra ka caalchisu ta'e suni jechuudha bakki pointiin itti ilaalagamaa jiru kun. Haaya sunis akka isaatitti maxxanfatu waan horkaa miti. Akka isaatitti yoo ni fi nama shirkii kanarratti si yaamu ta'uu baate nama bida'aa kanatti si dhiibu ta'uu baate rahimummaa isaan jidduu jirtu maxxanfatuun dhorkaa miti. Garuu nama kana kaan maaltu isaan jidduu jira? Obbolummaatu isaan jidduu jira jechuudha. Nabi nagaa biraa irratti haa jiraatu kana jedhee keessatti warra isaanii lakkaa'ee sanyii isaanii faamilii isaa lakkaa'ee meetii baay'ee keessoo firiyee keessoo firiyee keessoo. Gaggeessee inna banuu haashimiin wa banuu fulaanin wa banuu fulaanin leysuu bi awliyaa'i isaan aanaa kiyyaa mitii jee bar. Isaan naasira kiyyaa miti ammoo isaan aanummaa isaa keessatti dhaloota keessatti shakkiin qabu re isaan irraa dhalate. Inna waliyyi Allahu aanaa fi aantiin kiyya firaa fi lammiin kiyya ani wanni gartee kana cinaa dhaabbatu waliyyiin kiyya rabbuma guddaadha. Wasaalihul mu'miniin ammallee mu'mintoota gaggaariidha jee. Hadiisa biraa keessatti immoo akka jee nabiin nagaa biraa manni irraa jiraatu. Qureeshiin tun rahimummaadha walitti qabna. Aantummaa walitti qabna. Keessaayin dhaladhe sa'abulluhaa bibilaalii hadiisa sahih Bukaariiti. Jiidha siiti jiidha rahimummaa waan rahimummaan nama hedduu jirtu. Waan dhaloonni qabu waan lammummaan qabduuniin isaan maxxanfadhaa jee. Waan isaan fakkaatu tan gartee isaa fi isaan jidduu jiru tan aantummaa san godhuun waliyyummaa gartee yookaan jibbansa rabbiin jee kana Hin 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 kun kanan didu. Gaafa adaawummaa islaamaan loluuf dhufe akka gartee Abu Ubeydaa ibn Jarraa faan abbaa isaa ajjeese jecha. Maali kun? Islaamaaf diina taheeti lolaaf dhufe. Hoggaa akkas ta'e humaa hin hafne jecha. Kuni obboleessa kiyyaa, kuni abbaa kiyyaa, kuni lammii tiyyaan hin jiru jechuudha. Wal dura dhaabbatanii abbaa isaa lola keessatti wal dafee ajjeese jecha. Eh? Kanarratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana buusee laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aakhiri yuhaadduuna man yuwaadduuna man haadda Allaha wa rasuulahu walaw kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ashiiratahum ulaa'ika kataba fi quluubihim al-iimaana wa ayyadahum biruuhin minhu jee Rabbiin jajjabeesse jecha faallaa ayata amma reefu dubbannee kana. Saniifuu haalli itti adda qabuu qabamuu qabu akkas laa. Obbolummaa amantiidhaa, obbolummaa lammummaa, obbolummaa gartee hojii dhalootaa hundinuu akkaataa mataa isii qabdi. Kaafirri hoggaanii fi harbiyyii ta'e wanni obbolummaa jaan nama biratti namne. Oo dubbiin tun isinii galtee. Kaafirri harbiyyii ta'e namni tokko diin keetirra siin lollaan wanni obbolummaa ta'e hin hafne jechuudha hogguu san jidduutti. Ta dhalootaatis yoo taate homaa wanni bakka tana wal maxxanfatan hin hafne wanni diinummaadha malee wanni jira. Yoo siin lolu baate obbolummaa sana akkam gartee sahabiyyaatiin takka ergama rabbii gaafattee haati tiyya mushrika wayna kajeeluudhaaf dhufti akkasuma wajjinuu hiniin maxxanfadhaa jetteen silii umma kajeen numa maxxanfachaadha gartee hanga shirkiidhatti isaan sin yaamini jechuu bara. Eekaa. Wasaahibuhumaa fi duniyaa macruufaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Waan duniyaa keessatti akka gaarii wajji jiraadhaa. Obbolummaan isin gidduu jirtu amantiin isin gidduu hin jirtu mee? Duniyaatu isin gidduu jira. Waan duniyaatti akka gaariitti wajji jiraadhaa jee bar. Ammallee ayata biraa keessatti wain jaahadaaka alaa allaa tushrika bii shay'an yoo Rabbitti shirkii godhutti si ajajan falaa tuxii'uhumaa jalaan dhageen jee hoggaa san. Wasaahibuhumaa fi duniyaa macruufaan achi booda dhuftee. Ee. Shirkitti yoo isaan nama yaaman jalaan dhageemu jechuudha gartee. Shirkitti yogguu isaan si yaaman jalaa dhageehuun hin jiruu jechuudha shirki si yaamnaan. Akkasitti addaa mataa qaba. وقال ابن عباس في قوله تعالى عبد الله بن عباس نفسر يجاد حبر هذه الأمة جتش ربي ولا ناتي خيزتي وتقطعت بهم الأسباب يجوزا Qaala ni jee duba akka jee laal almawaddatu aantummaan yookaan rahimummaan yookaan firummaan yookaan wal maxxanfatuun idduu isaaniititti cittee jee guyyaa san kaa guyyaa qiyaamaa san kanaan waa takka walii godhuu hin danda'an jecha. Man battaa bihi amaluhu lam yusric bihi nasabuhu jechaadha. Namni dalagaan isaa isaan kufte waa takka kaa lammummaanii fi aantummaan waan gootuuf hin qabdu jechuudha. Aya fihi masaa'ilun jechaan gaafiidhaatu jira gaafiiwwanii jira jee kana keessatti al'uulaa gaafiilee tana keessaa ta duraa tafsiiru ayatil baqarati tafsiira suuraa baqaraatu jira jee duba tafsiira suuraa baqaraa ka amma dubbannee san kaa athaaniyatu kalammeessaa laa tafsiira ayaa baraatuuti jira Yebo Athaalisatu sadeeysaan wujuubu taqdiimi mahibbatillahi ala nafsi aw wal ahli wal maali wajjabuudhaatu jira gartee yookaan dirqama tahuu taqdiimu mahibbatillahi jaalala rabbii guddaa subhaanahu wa ta'aalaa dursuun ani ala nafsi lubbuu ufiitii fi Faamilii ufiitii fi qabeenya ufii durattillee jaalala Rabbiitiif ta Rasuulaa dursuu wajjabuudhaatu jira kaa. Hadiisa biraa keessatti gartee Umar gaafatee Nabiin nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu. Yaa ergaa Rabbii ani waa hundarra sin jaaladha illaa min nafsii lubbuu tiyyarra malee jeeni. Ammallee hin taane jee gutti deebi'ee egaa lamada yaa ergaa Rabbii amma waa hundarra an sin jaaladha jennaanin al'aana yaa Umar jeen. Imaanni dhugaa ammaa jeen jechuudha. Aya. Ayyee. الرابعة أفريسان أن نفي الإيمان إيمان إيمان هن قبو نمني كسي يجون كا خمر حديث كيسا دبنة سن حديث ريف دبنة سن إيه نمني كسي نمن يجون لا لا يدل على الخروج من الإسلام إسلام مرة غوتو بهو نونغر سيسو إيمان غوتو يجمت بسر راي چورا Imaana guutuun qabuu yennaan ka Imaana guutuun qabu jechuudha. Islaamummaa irraa guututti bahuu hin kannu jechuudha kan. Alkaamisatu shaneessaan anna liliimaanii imaana kanaaf halaawatun jechaan mi'aadhaatu jira. Qad yajiduha al-insaanu ka ilmi namaa argu jechaadha. Takka ilmi namaa ni arga. Gariin ilma namaa ni arga. Waqad laa yajiduha gariin hin argu immoo maali san? An yakuuna Allaha wa rasuulahu ahabba ilayhi mimmaa siwaahuma waan tana namuun kan namu kaa'o. Waan yuhibba almar'u laa yuhibbu illaa lillaahi wa rabbii jecha malee nama kan hin jaalanne. Tana hoomee ogguu iflaalte maaltu isa keessa jiraadha kaa. Addaa'uu baafatee hin beeku jechuudha. Irra guddaan namaa addaa'uu baafatee hin beeku jechuudha waan tana. Haaya. Ammallee kufrummaa kufrummaa keessatti gartee deebi'uu diduu kaa eega rabbiin najaa si baase eega rabbiin irraa hin qaada si godhe eega rabbiin irraa gartee kufrummaa tanarraa si eewalee booda itti deebi'ee itti deebi'uu diduu jibbuu sanilleen waan mi'aan imaanaa fiddurraa hiika. Wanni ati kan jibbitu maali? Wanni ati kan jibbitu kufrummaa keessatti deebi'uu diduudha jechaadha bar. Akka nama ibidda seenu seeni jaaninitti kufrummaa irraa gartee baqatuudha. Kufrummatti deebi'uu diduudha jee. بعد إذ نجانا الله منها جاني مري إيغا ربي نجا irraa nu baase kufrummaa tanatti ittiin deebinuu jechuu san gaa quraan suuratul A'raaf maal keessa jira. السادسة جهيسان أعمال القلب الأربعة دلقان قلبي أفرنسون التي لا تنال ولاية الله إلا بها تنقرتي جالت ربي إسي ملين أركب نسن ولا يجد عبد dalagaan qalbii afurii jechuudha nutti hima masaa'ila kana keessatti ammas tan jaalalti rabbii isii malee hin arganne tan gabrichi mi'aa imaanaa isii malee hin agarre tan mareefu dubbanne san. Assaabi'atu torbee isaan masalaa irraa fahamu sahaabii jechaadha. Fahamii sahaabtichaati lilwaaqici waan gartee waaqi'a waan dhaabbatu waan haala yeroo keessa jiru anna caammata almu'aakaati ala amri duniyaa irra hedduun obbolummaadha namni waan duniyaa irratti wal saayibaa waan duniyaa irratti obbolummaa qabaa jechuu kaa'o dantaatu waliidha nama jechuu irra guddaa saayibummaa waliidha dantaa waliidha gandummaa waliidha naannummaa waliidha kana kana kaa'o hagam takka nama obboleessa tokko nama islaamaa kan shahaaduma qabaachuudhaaf obbolummaan islaamaa isaan bira jiraachuudhaaf qalbiin tee ziqqitti settee jaalatta haa rabbi jecha jechuu bara haaya bakka tana ilaaluun ni barbaachisa waan bu'aa. السابعة يجون تربفان فهم السابع للواقع مال الثامنة سديتفان تفسير الآية تفسير إيش ربي ولا ناتي وتقطعت بهم الأسباب إذن عبد الله بن عباس كنت فسر أجر مره سببني هندي سان چتي جونسن المودة جين أسبابين سن مودة يجوا لغرته أنتم من يخاو جالل تبرا تواتا كان ما غوتن جرتو جو التاسعة سغلفان أن من المشركين مشركوت الراني جري چوراتو نور في دبتمي جرا ما يحب الله حبا شديدا هايا نما ربي قدا کرتے جالتو جالل جالل جبدو خجالت العاشرة يجانا من اللي خرنفان الوعد بل ما جيبو الوعيد يجا وعيد يجا warningi dhagaa akeekkachiisa على من كانت الأصناف الثمانية أحب إليه من دينه نما قصتي سديتا وني دبنا سانكاو قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وأزواجكم وعشيرتكم جee akkas dubbate wanni saddeettan achi ayata san keessa dubbatame san isa biratti jaalatamtuu taate warningiitu itti dhufee akeekkachiisaan dhufee jechaadha kaa uummanni san faasiqa jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala abba ilayhi min diinii diin isaa irra katti jaalatamtuu taate warningi godhuu yookaan akeekkachiisuudhaatu dhufee jechaadha bar. Aya, esa jedhu tole dhangaa kitaaba harkaan qabu waa kan qabu isin post gootanii jalaan deemu jira. Inshallah jazakallahu khairan. الحادية عشرة خدة كفان أن من اتخذ يجان نمني قدته ندا شريخة شريخة خدن قده تساوي محبته محبة الله wanni shariikni san duuba gartee jaalaltii isaa jaalala rabbii tikka qixxaattu kan godhate haa waan takka shariikuma rabbii tokko godhee jaalaltii isaa jaalala rabbii qixxaatu hangas takka jaalatu. Wahuwa shirkul akbarii. Wanni akkasii gaafa shirkii guddoo millaarraa nama baaftu jechuudha bar. Wauma feetee waa taatu waan takka jaalaltii isii jaalaltii gartee toohida irraa takka waan gurguddoo ittiin aqiidaa keessa namni seenuun tarraa bahu irraa takka waan takka ta rabbi irra jaalattu hoo ta rabbi irra si jabduu waan feete yoo godhatte bar gabbaruullee miti ni hun gabbarin wanni takka ta rabbi irra si jabduu yoo jiraatte wanni sun shirkii kufrummaa millaa irraa nama baaftu jechuu. Ani egaa insha Allahu ta'ala baaba kanarra dhaabna ni nu baafni dhume jecha baafni nu dhufe baafni nu dhufe jechuudha dhaabna insha Allahu ta'ala gaafii yoo jiraatte.